Tole, kabajamoo fi jaallatamoo hordoftoota maatii YouTube chaanelii kiyya, chaanelii Generation Success. Akkam jirtu nagaan Waaqayyoo lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Egaa akkuma yeroo darbe yookaan immoo yeroo dhiyoositti gama chaanelii kanaatiin barnoota waliin jalqabuun keenya ni yaadatama. Barnootawwan asirraan darbaa jiran keessaa barnoota keessumaa barnootawwan koorsiiwwan yookaan eeriyaawwan fiiziksii irratti jechuudha. Akkasuma immoo Mathematics for Natural Science fi Social Science illee barattoota freshmaaniidhaaf waliin ilaalaa turre jechuudha. Egaa yeroo dhiyoositti immoo barattoota remedialitiifis fiiziksiin asirraan hojjetamaa jira yookaan immoo barnoonni asirraan darbaa jira jechuudha. Maarree egaa isinis namoonni tola YouTube chaanelii kiyyaaf haaraa taatan subscribe godhaa, akkasuma immoo hiriyoota keessan namoota barnoota kana argachuu qabu jettaniif qooda miidiyaa hawaasaa keessan irratti isiniin jedha. Egaa guyyaa har'aa barnoonni waliin ilaallu fiiziksii barattoota remedialitiif kan qophaa'e Unit 3 Angular Motionidha. Unit 3 Angular Motion. Angular motion refers to the motion of an object around an axis where the object rotates about a fixed point without necessarily following a circular path. Involves the rotation of an object about its center of mass or any other fixed axis jedha. Inni kun egaa chapter 2 keessatti circular motion ilaallee turre. Isa kana circular motion irraa maaltu adda godha? Circular motioniin motionii circle irra immoo geengoo tokkorra naanna'udha. Inni kun immoo yoo fe'e geengoo sanarra naanna'uu danda'a. Yoo feete immoo fiixee yookaan immoo aaksisii isaarra naanna'uu danda'a. Kana jechuun maal jechuudha? Namni tokko qalama tokko handhuura isaa yookaan immoo ulee tokkos haa ta'u kan qalama tokko haa ta'u walakkaa isaa qabdanii yoo akka wanti sun naanna'u gootan, yoo feetan bifa korbootiin uumtanii yookaan immoo bifa geengootiin uumtanii akka inni naanna'u gochuu dandeessu. Yoo feetan immoo daayirekshinii feetanitti naannessuu dandeessu. Barbaannaan immoo qalama sana fiixa isaa qabdanii fiixa karaa tokko fiixee isaa qabdanii akka inni naanna'u gochuu dandeessu jechuudha. Kanaaf inni kun angular motion jedhama jechuudha. Sochiin bifa sanaan geggeeffamu. Inni kan biraa kinematiksii isaati. Kinematics of rotational motion or angular motion. Kinematiksii isaa keessaa tokko angular positionidha. Angular position is the change in the angle theta of rotation of an object with respect to a fixed axis jedha. Egaa rotationii keessatti kan jijjiiramu aangilii yookaan teettaadha. Aangilii duraan jirurraa anguma siqsaa waan sana jijjiiraa deemtan anguma wanti sun socho'aa deemu aangilii isaatu jijjiiramaa deema. Kanaaf angular positioning kun egaa it is the change in the angle of rotation of an object with respect to a fixed axis kan jedhameef jechuudha. SI unitiin isaa raadiyaaniidha. Fiigarii armaan gadii kana yoo ilaaltan yookaan immoo geengoo kana yoo ilaaltan walakkaa isheetti yookaan seentarii geengoo kana irraa hanga distaansii saayidii geengoo kanatti reediyeesiidha jenne irraa aangilii reediyeesota lamaan gidduu jiru teettaadha. Siin kun immoo length of the arc bakka buuti yookaan immoo dheerina arcii kana yookaan dheerina golboo kana bakka buuti jechuudha. Direction of velocity akkuma xiyya v kanaan argitanittidha. Sanaa booda angular displacementiin isaa maal ta'a yookaan immoo teettaan qixxeetaa s over r. Arc length over radius of the circular path jechuudha. Angular positioning kun yookaan immoo angular displacement kun raadiyaanii yookaan digriidha yookaan revolutioniidhaan safarama jechuudha. Hariiroon raadiyeesii kana raadiyaanii kana digrii kanaaf revolutionii kana gidduu jiru immoo 2 raadiin qixxeetaa 360 digrii yookaan immoo qixxeetaa kun 1 revolutionii jechuudha. 1 revolutionii faan wal qixxeetaa jechuudha. Kanaaf hariiroo kanarra dhaabbattanii egaa yoo feetan raadiyaanii irraa gara digrii, yoo feetan raadiyaanii irraa gara revolutionii, feetan digrii gara revolutionii, feetan digrii gara raadiyaanii akkasuma immoo revolutionii gara digrii akkasumas raadiyaaniitti jijjiiruu dandeessu jechuudha. Yeroo baay'ee SI unitiin isaa raadiyaaniidha. Inni kan biraa kinematiksii keessa angular velocityidha. Angular velocity is the ratio of angular displacement to time. Inni kun immoo akkuma liiniyaarii keessatti velocity maal jedhenne? Displacement over time dha jenne. Displacement over time. Asittis angular velocity, angular displacement over time. Angular displacement over time. Nothing new except the word angular. Angularii ta'uusaa agarsiisuu irraa kan hafe waan taaraan hin jiru. Measured rad per second. Rad per secondiidhaan safarama. Angular displacement raadiyaaniidhaan safarama irraa kan raadiidhaan irra
Taayimiin immoo sekondii waan ta'eef raad par sekondii jechuudha. Inni kan biraa average angular velocity omeegaadhaan bakka bu'uun defined as the ratio of change in angular displacement to change in time. Kun immoo average waan ta'eef change isaa fudhanna kan jijjiirama isaa initially fi finally gidduu kan jiru jechuudha. Kanaaf theta final minus theta initial over t final minus t initial jechuudha. Instantaneous angular velocity the average angular velocity as delta t approaches to zero. Inni kun average instantaneous kun average angular velocity dha. Yeroo itti deltaatiin gara zero almost zero yeroo ta'u jechuudha. Kana jechuun changein taayimoota lamaan gidduu jiru baay'ee xiqqoo baay'ee xiqqoo jechuudha. Baay'ee maayikiroo waan safaramu jechuudha. Maayikiroo sekondii waan safaramu jechuudha. Just for this infinitesimal change kun infinitesimal change itti maal gara derivation itti jira. Derivation ta'a jechuudha. Kanaaf omega as function of timing d of theta of t as function of t over dt. Kanaaf for infinitesimal change yookaan immoo baay'ee jijjiiramni isaa baay'ee xiqqoo yeroo ta'utti maal ta'a jechuudha. Gara derivation itti jira yookaan immoo derivative ta'a jechuudha. Sanuma agarsiisuuf inni kan biraa angular acceleration dha. Angular acceleration is the rate change of angular velocity of an object to time. Angular acceleration immoo angular velocity jala hiruu yookaan hiruu yeroo itti fudhate jechuudha. Ratio angular velocity dha gara yeroo inni itti fudhate rad per second square jedhan safarama jechuudha. Unitiin isaa average angular acceleration is the ratio of change in angular velocity to change in time. Average yeroo fudhannu gaa akkuma average velocity irratti ilaalaa turre asittis average acceleration average yeroo fudhannu waan jijjiirama wayii gidduu jiru jechuudha. Jechuun faayinaaliidhaaf inishaalii gidduu yookaan immoo poointiiwwan lama gidduu kan jiru poointii lamaa fi sanaa ol gidduutti waan argamu jechuudha. Maaliif average yeroo nu gaa average waan tokko qofaa baasuu hin dandeenyu. Average yoo xiqqaate wantoota lamaa fi sanaa ol irraa ba'a. Kanaaf average angular acceleration kun egaa ratio change in angular velocity dha. Change in time itti jiru. Kanaaf angular velocity final minus angular velocity initial over t final minus time initial jechuudha. Inni kan biraa instantaneous angular acceleration dha. Inni kunis gaa angular acceleration yeroo itti deltaatiin zero ta'u jechuudha. Infinitesimal change dhaaf gara derivative itti jijjiirama akkuma angular velocity irratti jalqaba laalledha. Wanta haaraan hin jiru asittis. Wanta haaraan jiru jiraate derivation isaa yookaan angular velocity al takka derivative goonee arganna yoo feene immoo angular displacement yeroo lama derivative gochuudhaan arganna jechuudha. Inni kan biraa equations of uniformly accelerated rotational motion. Equations of uniformly accelerated motion yeroo darbe linear motionidhaaf laallee turre. Linearidhaaf amma immoo rotational motionidhaaf maal fakkaatu kan jedhu ilaalla. Uniformly accelerated rotational motion refers to the motion of an object rotating around an axis at a constant rate of angular acceleration. Akkuma uniform motion keessatti constant acceleration agarsiisa jennas keessattis angular acceleration constantidha jechuudha. Angular acceleration constantidha. Kana jechuun maal jechuudha? Velocity objectii sana intervaalii wal fakkaataadhaan change ta'aa deema jechuudha. Intervaalii wal fakkaataadhaan change ta'aa deema jechuudha. For rotational motion the equations become rotational motion idhaaf egaa equations of uniformly accelerated motion maal fakkaatu? Omega final qixxeeta omega initial plus angular acceleration times t lamaffaan change in angular displacement is equal to omega plus omega naught over 2 times t. Inni kan biraa theta is equal to omega naught t plus half of at square omega square qixxeeta omega naught square plus 2 alpha theta. Inni kun the same procedure apply goona akkuma equations for linear motion drive goonetti driving nuti goonu formuluma sanaan mangadiin haaraan hin jiru kan karaan haaraan nuti deemu tokko illee hin jiru. Wanti haaraan jiru jiraate asitti isa linearii ture angularii gochuu. Simbooliidhuma waan sanaa jijjiirurraa kan hafe wanta haaraan asitti itti daanu hin jiru. Kanaaf adeemsi isaa akka sana jechuudha. Inni kan biraa angular momentumidha. Angular momentum. For a moving particle it is given by angular momentum egaa yeroo particle move ta'udha. Particle move ta'u taanaan angular isaa ta'u linear isaa ta'u momentum hin jiru jechuudha yoo particle move ta'u ta'e.
yookaan paartikiliin sochiirra hin jiru taanaan waa'ee angular momentumii yookaan linear momentumii wanta yaasofnu hin jiru jechuudha. Sababni isaa they have direct relation with velocity. Velocitiin immoo paartikilii sochiirra jirutu qaba. Paartikiliin at rest irra jiru velocitiin qabu jechuudha. Saniifuu paartikiliin sochiirra jiru tokko angular momentumiin isaa maal ta'a? R cross P where R in distance from the axis of rotation and P immoo linear momentumii M times V dha. M times V dha. But V immoo R times omega. R times omega. Angular velocity nuuf kenna jechuudha asitti. Thus L remember cross R times omega is equal to M square omega. M square omega. Eshi M square immoo maal ta'a? Inertia, moment of inertia for rotational motion. M square ta'a jechuudha. Sanaa booda L akkamitti barreessuu dandeenya yookaan angular momentumiin moment of inertia times angular velocity jennee barreessuu dandeenya jechuudha. If derivative sanaa yoo barbaanne yookaan if we find the derivative of dl with respect to time yookaan immoo angular momentum with respect to time derivative yoo goone maal arganna? Remember cross dl by dt qixxeeta remember cross dv by dt which is equal to remember cross dv by dt acceleration idha. So maallu kenna jechuudha? R cross F net yookaan immoo torkii kenna jechuudha. Asitti egaa derivation yeroo goonu derivation isaa wanta fayyadamna jechuudha. Equation ishii kamirraa goona? Equation ishii kamirraa derive goone derivative goone jechuudha. Equation ishii jalqaba L qixxeeta R cross R cross P shettu R cross P sana erga giraat goone P gara MV tti jijjiirre booda L sana booda maal ta'a? L qixxeeta R cross MV sana booda DL by DT cross isaa yoo gootan maal argattu? Derivative isa DL by DT qixxeeta D by DT of R cross MV. D by dt of R cross MV dha. Sana booda product rule apply gootu V cross V 01 nu kennuuf kan nu afu paartii gara dhuma MR cross dV by dt qofa isheettu nu ofachuudha. Kanaaf dV by dt acceleration dha. MR cross acceleration qixxeeta M achi yoo dabarsitan R cross because M scalarii waan taateef M gara acceleration itti dabarsine M times acceleration maal kenna? Newton second law force. Sanaaf R cross F netiin kun torque netiin torkii net jechuun waliigala torkii angular motion sana irratti jiru jechuudha. For a particle moving from point A to B, its displacement is given by jedha. Partikiliin tokko point A dhaa gara B'tti displacement sanaan socho'aa kan jiru. Position isaa yookaan immoo delta R isaa maaliin kennama? R of B minus R of A final displacement minus initial displacement jechuudha. Delta R in XB in the I plus YB in the J minus XA in the I plus XB in the J. Delta X in the I, delta Y in the J. Kun komponentiitti caccabsanii barreessuudha. Komponentii isaatti caccabsanii barreessuudha. Infinities maal jedhaaf egaa deltaan maal ta'anirra derivativiitti jirama. Kanaaf dr in dx plus dy ta'a jechuudha. Average velocity isaa barbaadan maal argattu? Delta R over delta T delta x over delta t in the I plus delta y over delta t in the j. Delta x over delta t velocity along x axis jechuudha. Velocity along x component plus velocity along y component jettaniitu bakka walumaa galatti kun maal jechuudha? Component isaatti caccabsanii barreessuudha. Akkuma chapter 1 keessatti resolving vector jennee vectorii kenname tokko gara component isaatti caccabsinee barreessaa turre formii sanatti caccabsuu jechuudha. Waan haaraan qabu. Inni kan biraa laws of conservation of angular momentum. States that the total angular momentum of the system remains constant if no external torque acts on it. Conservation of angular momentum maal jedha? Yoo torkiin yookaan immoo humni torkiin alaan dabalatan siistema sana irratti hin dalagoofne total angular momentumiin siistemii sanaa maal ta'a jechuudha? Constant ta'ee hafaa jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha?
angular momentum initialiin qixxeeta angular momentum faayinaalii faana wal qixa ta'a jechuudha. Angular momentum initialiin qixxeeta angular momentum faayinaalii faana wal qixa ta'a. Sanaa booda yoo difference isaa barbaaddan maal argattu 0 ta'a jechuudha. Yookaan immoo angular faayinaalii minus angular momentum initialiin 0 kan nuuf kennu jechuudha. Kanaaf conservation jechuun walumaa galatti faayinaalii fi initialiin wal qixa waan ta'e jechuudha. Energy isaa ta'u momentum isaa ta'u angularii yookaan linearii waan barbaade yoo ta'e wanti tokko conserved jennaan bakka faayinaaliin isaa fi initialiin isaa wal qixa ta'a, differensiin isaa 0 ta'a jechuudha. Differensiin isaa 0 ta'a. Example tokko haa ilaallu. A wheel rotates with angular acceleration of 3.5 rad per second square. If the angular speed of the wheel is 20 meter per second at t is equal to 0 jechuun at origin yookaan initial point irratti jechuudha. Maal qabna gaama? Acceleration angular acceleration 3.5 rad per second square qabna. Angular speed yookaan immoo omega naught 20 meter per second qabna jechuudha at t0. Sanaa booda maal gaafatamne irratti through what angle does the wheel rotate into second theta 2 second irratti gaafatamne jechuudha. B what is angular speed at t is equal to 2 second. B irratti immoo angular speed yookaan omega faayinaalii isaa yeroo tiin 2 second ta'u meeqa ta'a nu gaafachaa jira. Egaa equations of uniformly accelerated motion for angular motion or rotational motion fayyadamneetu jarreen kana furra jechuudha. Solutionii irratti we use the formula kan fayyadamna theta minus theta naught qixxeeta omega naught plus half of alpha times t square. Theta naught gaasitti 0 dha hin qabnu. Sanaafuu kan barbaannu amma theta qixxeeta omega naught t plus half of at square jechuudha. Amma omega naught ni qabna. Timing keenya 2 secondiidha. Acceleration ni qabna 3.5 rad per second square dha. Angular acceleration jechuudha. Sanaa booda lakkoofsistuun sana bakka buusuudha. Sanaa booda theta maal ta'a? Omega naught t plus half of alpha t square dha. Sanaa booda omega naught 20 meter per second yoo taane sorry asitti unitiin isaa sirrachuu qaba. Rad per second dha. Because it is angular velocity not linear velocity. Angular velocity waan ta'eef rad per second dha. Times 2 second dha plus half of alpha 3.5 rad per second square times 2 second square dha. Waligala yoo jarreen kana seeraan walitti baaftanii walitti daatan 47 radii argattu jechuudha. B at t is equal to 2.5 the first equation fayyadamna jechuudha. Equations of uniformly accelerated for rotational motion keessa isa jalqabarra jirtu omega naught plus alpha times t isheettu san fayyadamna jechuudha. Sanaa booda omegaan qixxeeta omega naught eega 20 rad per second bakka buustu plus 3.5 rad per second times 2 second 27 rad per second argattu jechuudha. Egaa walumaa galatti barnoonni nuyi chapter 3 barattoota remediyaaliitiif kan qophaa'e yookaan immoo namoonni biroo waa'ee dhimma fiiziksii irratti beekumsa argachuu barbaadan keessuma wanti kun by the way not only remedial students it also may help you for students who going to take an exit exam. Barattoota exit exam fudhachuudhaaf teessaniif illee hedduu isin fayyada jechuudha. Akkasumas immoo barattoota freshmanitiif nu fayyada. Walumaa galatti namoota dhimma fiiziksii irratti waa'ee fiiziksii barachuu barbaadaniif hedduu isin fayyada jechuudha. Kanaaf egaa isin irraa kan eegamu maarree afaan dhalootaa keessan afaan Oromootiin irraa barachaa akaadaamikaalii keessan success akka taatan hawwii kootii. Kanaaf dhumarratti kan inni isin yaadachiisu namoonni toora YouTube chaanelii kiyyaaf haaraa taatan yookaan yeroo jalqabaatiif subscribe otoo hin godhin jirtan subscribe gochuudhaan maatii ta'an isiniin jedha. Barnoonni irraaf qabadhee jiru egaa asuma irratti goolabna. Kutaa itti aanu barnoota biraatiin hanga walitti deebinutti nagaa ta'aa, nagaan naaf tura.